براتة من برنوسا كم براتمي كنسا أي برنوني كم فكاتمي برنوني كم يجي ما مو خدان شرفنا كم جا Cimada. Fuldura baratee maal ta'uu barbaadame? Paayilota moo barsiisaa moo doktara moo? Doktara. Namaaf hin barbaadda? Marfa hin sodaattu? Kubbaan ilaalta? Kubbaa. Kubbaa miilaa? Ka eenyutu uffattee jirta amma? Maaliyaa eenyutu uffattee jirta? Odigaardi. Odigaar jaalatta? Tapha akkam fa'aa jaalatame? Kubbaa. Ogii boqonnaa feeti ogii mana madrasaa hin ta'ine maal fa'aa taphata? Asimoo. Kubbaa fa'a. Mahammad eenyu? Abdi. Mahammad Abdi. Kilaba eenyu deeggartaati hoo? Kilaba eenyu deeggarta kubbaa miilaa? Saakkaa. Saakkaa. Arsenaal. Arsenaal hedduu jaalattan. Mee kutaa meeqa qaraata Mahammad? Lama. Kutaa lama? Barnoonni akkam fakkaata? Maal fakkaata mee? Jabaadha? Kanaafuu ijoolleen maal godhuu qaban? Guddatanii bakka guddaa ga'uudhaaf? Ijoolleen? Nama barsiisan. Ijoolleen bakka guddaa ga'uudhaaf maal godhuu qaban? Akka gaarii qo'achuu qabanimi? Mee hogii boqonnaa feeti mee maal goota fa'aa mana keessatti ummaa ta'e ni gargaartaa fi maal fa'aa taphattaa? Ummaa xiyyaatiin gargaara baay'ee. Maal gargaarta mee re'ee irraa miti sita? Maal goota mee naa himi? Re'ee isaarraa hin tiisorii. Horii isaarraa hin tiisorees. Kanaafuu ijoolleen hogii boqonnaa isaanii maatii isaanii haadha abbaa isaanii maal godhuu qaban jettee gorsitame? Haadhaa fi abbaa gargaaramudha. Mee maal dandeessa haa ho'ati? Warra lolleessaa gurreen harqeessaa asiin gaddeema karaa mana footoo gabbatta korotoo daawamaan fudhaa gabbatta korotoo. Ijoollee fayyaa keessanii sagantaa keenya abdii boruuti TV direetiin torbanii isin biraan geenyu jalqabnee jirra. Akkuma firoon jeetti baalama keenya eeggannee walitti deebinee jirra. Sirbaas isin afeerree isin bashannansiisnee jirra. Ijoolleen abdii boruuti sagantaan keenyas abdii boruuti isin keessummeessuun Anfurumsaa Baaruuddiin fi Naasim Mu'aazi. Egaa firoo ammaan tanammoo gara sagantaa teenyatti achi deebina. Sagantaan teenya tan itti aantu waa'ee lakkoofsa afaan Oromoo abbaa Adam nuuf qabatee nuuf dhufee jira. Isaa wajjin turtii gaarii. Ijoollee akkam jirtan? Fayyumaa miti? Akkami nagaa keessanii? Barachaa jirtan moo akkami? Akkami gandi keessan, maatiin keessan, ollaan keessan hundinuu, saahibban keessan hundinuu fayyumaa miti? Barnoonni kami barachaa jirtanii? Arragaa guyyaan boqonnaadha silaahu yeroo boqonnaadhaa tana maal wanni dalaydan maali? Ni qo'attammoo waan barattan ni qo'attammoo maatiidha gargaartammoo haadha abbaa keessan ni gargaartammoo akkami maali wanni hojjettan? Cufumaafuu barnoota keessanitti jabaachuudha qabdan. Wanni guddooniin isin gorsu barnoota keessan hin dhiisina. Huruphoon meeqa dhaltanii beeytanii huruphoo? Maayirratti gaatanii isin dubbisu. Kuruphoon meeqa dhaltanii beeytanii? Kuruphoon ilmoo takkuma qofa dhalti. Tabiraatti ni daa takkitti san dhalte walii tabiraan dhaltu. Harmi namaa meeqa amma harmi haadha teenya haadha abbaa haadha teenya kaawwan keenya harmi namaa kadhalaadhaa meeqa lama re'eenis lama qabdi. Sunsumni meeqa sunsumani beeytanii hawaarra bilcheeffatan bakka sadi godhanii. Mucha loonii hooni beeytanii muchi loonii meeqa amma yoo isin gaafatan meeqa qaba saanii tokko amma mucha meeqa qaba mucha 4 qaba. Re'een amma mucha lama qabdi kuma namaatti.
kana irraa ka'anii lakkoofsa afaan Oromootti waan jedhamutu jira. Kana yoon isin dubbise tokko maali? Tokko dhala huruphooti. Huruphoon takka dhaltii mire. Kun waaqayyoo tokkichaa. Rabbiin tokkoo miti. Rabbiin lamaa miti tokko. Waaqayyoon tokkichuma. Lameen maali? Lameen harma haadhaati. Harma re'eetis ni jaani. Lameen harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Sadeen maali? Sadeen sunsummanii lamaan harma haadhaa kun waaqa tokko. Afran maali? Afran mucha saayyaa. Mucha loonii jechuudha. Mucha isaa tokko. Sadeen sunsummanii lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Akkana lakkaawaati kan dura eegaltanirraa kaaftaniiti lakkaawaadha akka hanqa maayyiitti deemtan jechuudha. Kana sammuutti qabatanii akkasitti akka taphaatti oofan. Aadaa keessatti tapha ijoollee ka aadaa keessattis ni jaama. Shanan maali? Shanan gadaa Oromooti. Afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkichaa jechuudha. Shanan gadaa ni jaani asirratti shanan quba harkaatis ni jaani. Ogguu ooffattan akka akkatti oofuutu jira. Jahan maali? Jahan jabbii haaloo yookiinis jabbii qaraxaa, shanan gadaa Oromoo, afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Torban maali? Torban mana mangoo, jahan jabbii haaloo, jabbii qaraxaatis ni jaani, shanan gadaa Oromoo, afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Saddeettan maali? Saddeettan dhala leencaa, torban mana mangoo, jahan jabbii haaloo, shanan gadaa Oromoo, afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Saglan maali? Saglan lakkoofsa duulaa, saddeettan duula leencaa, saddeettan dhala leencaa, torban mana mangoo, jahan jabbii haaloo, shanan gadaa Oromoo, afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Kurnan maali? Kurnan mana saddeeqaa, saylan lakkoofsa duulaa, saddeettan dhala leencaa, torban mana mangoo, jahan jabbii haaloo, shanan gadaa Oromoo, afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkichaa. Kudha tokkeen maali? Kudha tokkoon qubsuma Oromoo, kurnan mana saddeeqaa, saylan lakkoofsa duulaa, saddeettan dhala leencaa, torban mana mangoo, jahan jabbii haaloo, shanan gadaa Oromoo, afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Kudha lamaan maali? Kudha lamaan ji'a Oromoo, kudha tokkeen qubsuma Oromoo, kurnan mana saddeeqaa, saylan lakkoofsa duulaa, saddeettan dhala leencaa, torban mana mangoo, jahan jabbii haaloo, shanan gadaa Oromoo, afran mucha saayyaa, sadeen sunsummanii, lamaan harma haadhaa kun waaqayyoo tokkicha. Qayyabattanii kana akka taphaatti waliin jechuun ni danda'ama jechuudha. Ka jalqabaarraa kaaftanii hanqa kurnaniifatti kudha lamaatti fi kana deema akkasitti ooffachuu ni dandeessanii jechuudha. Eegaa ijoollee abbaa Adamirraa as deebinee jirra. Nasiib maalirraa baratte? Ani waan hedduun irraa baradhe. Waa'ee lakkoofsa afaan Oromoo akkatti dubbisanii fi akkatti barreessan waan hedduu irraa baradheetiin jira. Isinis akka warraa barattan abdii guddoon isin irraa qabu. Ammaan tan immoo gara sagantaatti aantutti achi dabarra. Mee sagantaan itti aantu maali? Sagantaan teenyaatti aantee aantu gorsa. Gorsa kana nuuf dhiyeessitu Mooneeti. Ijoollee Mooneet waan hedduu nu barsiisti waa'ee balaa tiraafikaa. Arraas akkuma beekamutti waa'ee balaa tiraafikaa gorsa gabaabaa tokkoon fiddee dhuftee jirti. Isii wajjin turtii gaarii. Akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii arrammoo an Mooneet Magarsaa qophii keessan abdii boruutti gorsan isiniif qabadhee jira. Gorsa balaa tiraafikaa jechuudha. Yeroo mara ijoollee yeroo deemtan karaa keessan bitaa qabatanii deemuu hin irraanfatina. Yeroo mana barumsaa dhaqxanis ta'ee dhuftan bitaa fi mirga ilaaltanii zeebraadhaan qaxxaamuruu qabdu. Yoo zeebraan hin jiraannellee iddoo ce'uuf namaa mijatutti ce'uu qabdu ijoollee. Yeroo mara konkolaachistoonni abbaa keenya ta'uu danda'a, obboleessota ollaa keenya ta'uu danda'a, fira keenya ta'uu danda'a. Saffisaan
hirrisanii akka konkolaachisanitti gorsaa ijoollee hiriyoota keessan gorsaa obboloota keessan gorsaa balaa tiraafikaa akka of eeggatan godha barattoonni abdii boruu akka keessan bor mana barnoota isaanii fixanii eebbifamanii iddoo guddaa ga'uu barbaadan isinis ijoollee kaayyoo keessan arra barattanii bor akka guddattanitti dooktarallee paayileetiillee akka taatanitti arra balaa tiraafikaa irraa of eeggadhaa ijoollee bor barnoota keessan galmaan keessanii iddoo gaarii akka geessanitti arra balaa tiraafikaa irraa of eeggadhaa ijoollee seerota balaa tiraafikaa dubbisaa yoo dubbistan balaan tiraafikaa hir'isuu dandeessu waa'ee balaa tiraafikaa sirriitti hubachuu dandeessu waan ta'eef ijoollee waan hubattan sanas maatii keessaniifis gorsaa haadhaaf abbaa keessanis gorsaan jedha galatoomaa ijoollee baay'ee. Nasiib Moonit irraas deemnee jirra. Biltii teenya Moonet hedduu galatooffanna. Gorsa bareedaa ta'e nuuf dabarsitee jirti. Amma immoo gara sagantaa teenya dhumaatti achi dabarra. Sagantaan teenya tan dhumaa tan taatu immoo fiilmiidha. Fiilmiin sanis Monkey King Reloaded kan jedhu kutaa lammaffaa isiniif qabannee dhufnee jirra. Nuti immoo asumaan nagaya keenya dhaammannaa isin keessummeessaa kan ture ana Nasiib Mo'aazii fi Firoomsaa Baaduttiin. Daayekta tan nu gootes Anisaa Abdiiti. Gara kaameraamaanitiin immoo Faadir Ridwaan yooniif ta'u hanga torbaanitti baay'ee ijoollee.